Abrahaam cinqatii diinaa ilaalee, diinaan maal taatee wanta natti himu sodaattee keessa ishee jira malee baay'ee tokko hanga cannaqamte irraa beeksisaa. Garuu simmeetii kana keessa yeroo jirtu itti haasa'u manna booda hosheen taragaaggatee ishee gaafachuu naa wayyaa jechuudhaan gara kilaasii taa'e. Diinaanis baay'ee tokko gadditee garuu maaliif naaf hin bilbille, osoo naa bilbilee taddaraadaruu dandeenya jechuudhaan baay'ee tokko cinqatii keessa jirti. Abrahaam Dooktarii Ibriqaan gara alaa gisee mana seenaa jirtu. Innis darajaa gubbaa jaajee dooftar maal taatee waan aartee fakkaataa jechuudhaan gaafata. Dooftaris homaa miti jechuudhaan afaan walidhaadhaan itti dubbatta. Yaa ta'u malee dura kan sababii isaa darbee ganamaa saniif haala kanaan aaraa jirta jechuudhaan gaafatee xiqqishuudhaan akkasii jettee deebiste. Dooftar ati nama cimtuudha, garuummoo obsaan dabarsuun kee kun akka nama dadhabduutti of ilaalii, wanti hunduu kan gochaa jirtu waan jabduudha. Kanaafiyyuu wanta si keessa kee jiru waa si gaddisiisuu miti jechuudhaan itti dubbata. Abrahaam garuu akkasii jettee deebistiif. Yaa ta'u malee Abrahaamis dooftar gaafii tokko si gaafadhu jechuudhaan gaafata. Eeyyee nagaaphuu jette. Mucaan inni duraa maal siif ta'a, firamoo akkamii jedhee gaafata. Isheenis malsii kennituuf abdee izim jette. Garuu mooyyuu fira fakkaatan, nama baay'ee wal jaalattan isa fakkaata malee jechuudhaan itti dubbata. Garuu mooyyuu aarii fi jaalalli wanta nama mudatu baay'eedha. Simmeetiin ati sitti dhagahamaa jiru kun wanta ani keessa darbeef waan ta'eef wanta hundaayyuu yerootu murteessaa hin gaddiin jedhan. Abrahaam guddaa tokko galatoomi, ati nama yaaddee nama namaa taradda'uu danda'u, simmeetii namaa nama yaaddee nama beekuu dandeessudha. Garuu moo gaafii ati naaf gaafatteef ammaaf deebii siif hin qabu jechuudhaan. Kanaafuu amma gara alaa wanta dhufeef baay'ee silan dadhabeef gara kilaasii galee iraftii fuudhuun barbaada. Kanaafuu gara kilaasii koo galuun barbaada jechuudhaan bira dabarte. Liyyuunis Ibriqaa gaafii tokko si gaafadha, garuu gaafii si gaafadhuuf deebii boota koo buutee akkanaaf deebistuun barbaada jettee Ibriqaa ati gaafii tokko wanta gochuu hin barbaanne waynis wanta hasaabuu hin barbaanne tokko haala kamiin keessa keetii baasuu barbaadda. Garuu nama waasan hin barbaaddu. Garuu immoo yaadni kee hasaabni kee nama san yaaduu dhiisuu hin danda'u jechuudhaan gaafatte. Dooftar Ibriqaanis gaafiin kan kee wal xaxaa ta'ullee garuu mooyyuu waasan hin barbaadu waan ta'eef waasan yaaduudhaaf boota hin kennu. Sammuu kan koo wanta saniif boota akka laatu hin barbaadu. Garuu mooyyuu laphee kee keessa kee amani. Wanta ati yaaddu hundi waan ati barbaadduudha. Nu hin barbaadnu tana sammuu kan kee nama waasan hoo yaadu yeroo saniif waan ati bira jirtuuf. Garuu mooyyuu nama waasan yaaduu hin barbaadne ta'e guutumaa waasan irraa fagaachuun dirqama ta'ati. Waasan keessa keetii hoo baaste yaaduu dhiisuu dandeessa jechuudhaan. Yaa ta'u malee garuu keessa kee addaamati, keessa kee dhaggeeffadhu jechuudhaan Dooftar Ibriqaa Liyyuudhaaf deebisti. Eeyyanii Ibriqaa deebiin ati naa deebistee guddaa tokko galatoomi. Kanaafiyyuu ani sammuu kan koo lakkaa awwaale tananii jechuudhaan deebii deebisteefi. Kanaafuu galatoomi hojiin qabaa jechuudhaan gara kutaa isaa deemte. Abrahaam diinaa yeroo hundaa nama siyaasfaraarra'u jiramoo maa inni yeroo hunda silkii wayin miseejii wayinis demmoo akkasii bilbilamuu kan eegaa jirtudha. Garuu immoo wanta yeroo addaate naaf galuu didee jira. Yeroo hunda silkii keetirratti yeroo dabarsita maaliif jechuudhaan itti dubbate. Isheenis arraba walidhaadhaan akkamitti maal jechuudha, namni mana ofii salaamidha jiraachuu hin danda'u jechuudha moo maa inni garuu gaafiin akkasii jechuudha.
Ay akka kuniin keetii fi hojiin kan kee baay'ee tokko naaf galaa hin jiru. Garuu maaltu akka ta'ee fi maaltu akka alate baay'ee na garamaa jira. Garuu maaliif wanta si asfaraarra wanta si cannaqe tokko anaaf abbaa keef maaliif hin himne kan innatti hin himanne eenyutti dubbattaa jechuun ay namni mana ofii salaamiidhaan hin jiraatu jechuudhaan biraa kaatee deemte. Xiqqoo osoo turee koo jechoota ani dubbadhurraa narratti beekee ture. Kanaafiyyuu wanta ani jedhee deebii deebisuuf koo arrabni koo baay'ee walidhe jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis innis gin naaf hin galle animmoo eega ati dubbachuu diddee kallattii fi haalaan irra ga'uu nan danda'a jechuudhaan itti dubbata. Liyyuun yeroo darajaadhaa gadi buute. Liyyuun gara suuqii daabboo bituu yeroo deemtutti Abrahaam darajaa gubbaarratti itti dhufee ture. Yaa ta'u malee Liyyuu eessa deemtaa jechuudhaan gaafate. Suuqii deemee daabboo bituun barbaadaa jedhee deeme. Itti dubbatte anaafis firaafiree juusiin barbaada waan ta'eef naa bitii kootu jedhee qarshii kenna. Qarshii yeroo kennutti Liyyuunis fudhattee gara karaa yeroo kuttu mul'ici Liyyuun nama baay'ee jaalatu kabajuudha. Garuu yaa ta'u malee Liyyuun jaalala mul'ici taqabbaluu hin dandeenye. Isheenillee osoo jaalattuu jaalala keessa ishee malee akka isa taqabbaluu hin dandeenye. Garuu yaa ta'u malee mul'ici ishee as qannaasisuudhaaf goddanyaa isaa kan waliin guddatee qabatee gara ishee dhaqe. Isheenis yeroo deemtutti karaa isheen irra jaajitee yeroo hunda mul'ici Liyyuu argatu gubbaarratti jaajee eege. Yaa ta'u malee yeroo sanitti Liyyuu daftee sila manaa ba'uu fi indinni baay'ee tokko cannaqame. Isheenis Liyyuyyeen har'a haftee jirti maal na jalaa taate jechuudhaan goddanyaa yeroo hunda kan waliin guddatetti dubbata. Isheenis indee jaalala amma kanaaf qabdaa fi ati kan jaalatte anamoo ganama kanaan qorra keenyatti maaf na gubdee jechuudhaan itti dubbatti. Ati koo namni jaalalli siif hin galle kanaafuu maal si gochuu hin danda'a jechuudhaan mul'icitti dubbata. Isheenis eeyyan innis akkasuma naan jedha atis akkas naan jettaa innis nama jaalattee hin beektu jechuudhaan gaafata. Jaaladheemmaa nan beeka garuumoo isaaf jaalalli koo ifa ba'uu fi didee jetti. Garuu yaa ta'u malee hedduu kanatti mul'ichi jaalattee jirti jechuudha. Isheen mul'ichis immoo akka hiriyummaa obbolaatti kan waliin jiraachaa jiru malee akka isa jaalattee irratti hin naqaane. Yeroo kanatti isheenis yeroo isaa waliin jaajjan. Liyyuunis yeroo isaa waliin jaajjanii gara isaanii argite. Isaanis indee mul'ici nama akkanaa ture maal gocha akkanaa kun isheenoo maal gooti sa'aatii kanaan isa biraa jechuudhaan baay'ee tokko gaddite. Haa ta'u malee mul'icis argitee liyyuyyeen dhufte jechuudhaan baay'ee gammadee itti dubbata. Isheenis eeyyen argitee jirti akkasumatti jaajii hin qannaasisnaa jechuudhaan itti dubbatte. Wanta hin taane gocha hin taane gusee gootutti isheenis baay'ee gaddite. Hanga dhungattutti geessee turte. Yaa ta'u malee Liyyuunis baay'ee tokko nama aareedhaa biraa deebite. Yaa ta'u malee innillee akkamitti kana goota ani as qannaasistee akka gara koo dhuftuun barbaade malee akka tinarraan dhiyeessine barbaade jechuudhaan itti dubbatti. Yaa ta'u malee yeroo kanatti isheen na amanii wanta ani siin jedhe bichaa raawwadhu hin dawwalti jechuudhaan itti dubbate. Sa'aatii muraasa boodatti isheenis kootu yeroo eessa jirta jettee itti bilbiltu. Liyyuyyee na dawwalte bar jechuudhaan gammachuudhaan nu qaba. Yaa ta'u malee yeroo sanitti yeroo isheen bilbiltuu fi baay'ee tokko kan gammadee ture. Ishee eessa jirta yerootun akkas ishee waliinan jira gara safara keessan ishee gaggeessuu dhufee waliinan ishee gaggeessaa jira. Liyyuu salaamii naaf jedhiin liyyuudhaan jechuudhaan mul'icitti isheenis akka nama halaala walirraa jirutti salaam nagaa siin jechaa jirti jechuudhaan deebii deebise. Anaafis akkasii jedhii jettee deebii deebistiif. Liyyuunis yeroo kanatti baay'ee tokko gaddite akkasii jechuudhaan gara mana deemtu harka wanta bituu deemte san irraafattee harka duwwaa
gara manaa deebite. Abrahaam wantaadhaan si jedhe liyyuu naa bittee dhufte maal ta'uu keetii jechuudhaan itti dubbate. Isheenis Abrahaam dhiifama guddaa wanta narraa faddee dhufee jechuudhaan itti deebiste. Mul'icis gammachuu isheen isaaf dawwalte jedhee koossin gaabbasa jedhee gara kaaffee deema. Yaa ta'u malee goddenyaan abbaa waliin guddatte isheen maal barbaadde mul'ichi an ofii godhachuu barbaadde. Ishi kanaafuu የተከበሩ እመቤት ከአማ አማን ጀመሬ ወንተ ሲናን ጀተና አርካ ሂምባኡ jechuudhaan kanaafuu gara koo naaf deebitee jirti liyyuun baay'ee ishee jaaladha ishee dhabuu hin barbaadu jedha kanaafiyyuu anaan tasmaama'uu qabda wanti tasmaamaate wanti hunduu hin tasaakka ishii የተከበሩ waan jetti nan hojjedha jechuudhaan itti dubbata yaa ta'u malee isheenis guyyaa lamaaf akka bilbila cufuu fi fiilmii akka waliin ilaalan itti himtee turte. Innis baay'ee tokko gaddee an guyyaa lama an bilbila kootii maafan cufaa jechuudhaan kana caalaa akka isheen as qannaasisnu hoo barbaadde bilbila guyyaa lamaaf cufuun dirqama keedha jedhee deebisaaf. Ishi jedhee taqabbale. Diina bilbilli dingataa isheen yeroo hunda dheegduu marrajaa hamaadha kan qabatee jiru. Torban tokko keessatti 50,000 hoo galchite malee lubbuusaa abuu dandeessaa kan jedhamu kan itti dhufe isheenis yeroo sanitti baay'ee tokko koflitee akkasii jechuudhaan itti dubbatte. Baay'ee garuu yaa ta'u malee torban tokko keessatti 50,000 daqiiqaa takka yeroo darbe akka lubbuusaa hin arganne itti dubbate. Isheenis ani kanaafuu birrii kuma kana hunda eessayii fiduu danda'a garuu mooyyuu gocha wanti ta'us haala kamiiniyyuu baarkoot mana hidhaa keessaa baafachuun qaba jechuudhaan itti dubbate. Kanaafiyyuu baroota dheeraa fi guyyoota dheeraa baarkoot kan mana hidhaa keessa ture isa hin gaya garuu kanarra motasaqayya'uu hin qabu jechuudhaan osoo gaddi teessa jirtu viidiyoo hamaa isheedhaaf ergame viidiyoo sanirraa wanta ishee gaddisiisuu fi qarshii san argattee isa baasisuu isa hin dandeenyeef baay'ee tokko gadditee viidiyoo san irratti ija ishee dhuunfattee osoo ilaalaa jirtu Abrahaamitti dhufa. Abrahaamis diina maal goota jechuudhaan yeroo inni itti dubbatutti diniggaatee viidiyichaa walii wanta jirtuuf viidiyoo sanis osoo ilaaltee hin xumuriin bilbila ishee gallakkistee lafaan dhooftee iskiriiniin hangala'e yaa ta'u malee Abrahaam baay'ee tokko gadde amma hoo bakka maal akka taatee fi maal akka hojjechaa jirtu hojiin kee maal akka ta'e hin beekne jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis maalan ta'e jechuudhaan rifatte. Kanaafiyyuu ani guyyoota dheeraaf Abrahaam baarkoot mana hidhaa keessa waan jiru kanaafuu hooma gochuu hin dandeenye baasuun qaba jechuudhaan garaashii keessatti baay'ee tokko rifattee bilbila gara maatii bilbilte. Kanaafiyyuu yeroo bilbiltutti simiin ani isaa baasiseef maqaa kootiin baasise firaafis halagaafis bakka warra safaraafittis ta'u kanan baasise jira jechuudhaan gaaffii gaafatte. Haatis maal taatee jechi akkasii maal inni jechuudhaan aareetti dubbatte. Yaa ta'u malee yeroo kanatti baay'ee tokko gadditee yeroo jirtutti marrajaa mana kana keessaa namoota isaaf akka baabaluu jiraachuu danda'a malee kobaasaa wanta akkanaan irratti dheebuu hin danda'u jechuudhaan xaxanantee baqwaatesse. Liyyuu fi Dooftar Ibriqaa kan isaan waliin ta'u kana lamaan adda hin ba'u jechuudhaan kophaa teessee salassaltee jirti. Kanaafuu yeroo kanatti Dooftar Ibriqaan gisee alaa gara manaa galaa jirtu argatte. Liida maal taate jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis bakka ishee duuba dhayixee qabattee mataa ishee qabdee hanga ishee dhukkubsituu itti geesse. Dooftar Ibriqaanis maal taate bakka wanta nan hin beekneef maaf akkas na goota jechuudhaan guddaa tokko lola baastee mataa ishee baay'ee qabdee gallakkisuu diddee hanga ishee Abrahaam gidduu isaaniitti dhufu taasistee jirti. Yaa ta'u malee yeroo kanatti Abrahaan ammaan jammartee ana waliin walitti bu'umsi kan kee nama tokkotti mana kana keessatti dubbatte. Garuu mooyyuu maalinni jechuudhaan itti dubbate. Abrahaam goddanyaa isaarratti bilbilee raawwatee bilbilli tokko iskiriiniin taayibalashee jira. Garuu mooyyuu fileeshiidhaan mistiricha bilbila keessa jiru hunda isaanaaf
kennuu qabda. Hin dandeessaa hojii kanaa jedhee gaafate. Garuu immoo hojiin kun misxiraan kan ta'uu qabu. Ishii Abrahaam ati waan nurraa barbaaddu hundaa hin argatta. Kanaafiyyuu wanta tokko shakkiin bilbilichaa fileeshitti na dabarsitanii inkitkit gootanii akka caccabsisan kanan barbaadu. Kanaafuu nan dhufa yeroo gabaabatti jedhee deebiseef. Innis amma misxirichi bilbilichaa kanan baasuu qabu jechuudhaan ofiin taa'ee yeroo dheeraa garuu maa inni osoon ani hin beekin maal gochaa jirti jechuudhaan kobaasaa taa'ee assalaa ture. Yaa ta'u malee diraamaan kun baay'ee tokko kan nama gammachiisu nama barsiisudha. Sinillee wanta guddaa irraa akka baratan abdii qabna. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii chaanaalii kanaa jirra jechaa hanga viidiyoo itti dhaanutti hanga walitti deebinutti fayyaa jaalala tokkummaa badhaadhina siniif haa baay'atu.